Laa wanta haafu. Mijoota nama turan. Haafu. Haafu akkamitti deemti namni haafu. Ayyee. Hin deemtu haa. Ati nurratti waan godhati qabnan tasgabbeessu tasgabbeessu. Haafu. Ni arjaa. Ni aartii miti haa. Maqaan balleessin qabuut. Maqaan balleessu maqaa mijoon duraan nagaan dhuftee taa'u jirtu ta'a. Waan hunda finnee ammaan tan hin deemaa turte. Bultee deemtee wayi. Akkaan bultee deemtee Aruusa hin goone gana aruusa baay'inaan sii qabne waa hundi sii goone siin jenne qaadara qabda rafu siin jenne rafu. Rafu godhaa akkamitti rafa? Kophaa rafa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dhaggeeffattoota keenya akkuma egaa tanaa dura fitti tokko isinii marree turre arallee egaa akka har'aan tanaa ajirra asii halaas haga dandeenyu viidiyoo isinii marree egaa haga guyyaa sun ga'utti isin bobaarsinaa inneeti ajirraa jechuudha naaf gadaan illee namoonni kun gaammas manguddoonis manguddoon illee hedduu jira warra kaameraa duratti abba'uu wanni hin jennee san irraa abbaanee mana kanatti kaameraa isinii maru jirra jechuudha haala kanaanii. Wanni egaa nama haga kanaan wanni inneefi guyyaan keenya haa gammachuudha ganaadha isin jennee jirra. Maaliif arraan tana isinuma gammachuudhaaf akka isinillee tolaa kana wajjin gammaddan jennee asii viidiyoo isin himaa jirraati. Jiddumaan egaa tolaayyuu jarsee maal hagamatti dura karaa laata? Aruun yoo hin boo'u bara jinnii faan mara jedhamee aruusaa. Ayyee. Asiin fakkaatiin jingaa'e. Inni nuti egaa jara keenya turaan illee giddumaatti dhufee egaa karaa bakka araaf ta'eera karaa ammaa dabra gabbee gudduma kanaan nuti naaf gadaa fi dumaashee irra gol mari'annee yookiin ol deebi'ee yookaan yaada akka biraankii isa godhuudhaaf isa hallaaruudhaaf yaada tokko qopheeffanneeti qophii keenya kana akka dhumatti biyya kana nu wajjin daawwadhaa isin jaa gada amma akkam goosite nama kee gabbeemi amma amma dura illee jechuudha kana biiluu irraa qabna nun amanu jechuudha booda amma bultiin diigan jeeti lolaa beekte kan jechuun isa aarsinii haa aaree lolu gizeen nutti lafaa ka'ee nutti duutaate nurraa qabda immoo eessoo battee osoo inni biraan buune Rakkoon qabu. jarjaraan beektee jarjaratti namaan hojjeta. Ni jeese. Amma tola afaan ammaa irratti beeku gurbaan yoo Meeshuma fa'aa har'aasa. shugguxii ol qabu. Telefoon illee maal fedhe ni cabsa. Hunda hunda. Jara keenya egaa akkasitti inni nuti egaa mucaan aruusa gaarii ka'ee dundumee gabbeeti. Amma akkasitti maal jennaan seete? Nuti ammaan tana ogummaa achi achi ol deebi'e kalaas ni galla jennee karaa tattaadha isiin deebina mana keenya ganama deebina illee kaana. Atillee mana kana bu'atte ni gala malee. Maatii biratti. Ni gala. Kalaas jettee immoo nuura haata. Oggotee nuura haate. Duuba hin bultu jennaan amma dalla. Hin bultu jennaan isheen Bulu. hin bulette nuti illee hin bulu jennuun. Bulu jennu nuti. Kana bulu jennuun. Jennu. Kanaas Adeemtu jennaan. Yoo deemte illee Adeemtu. Maatii biraa. qajeelchennaan mukame. Qajeelchennaan adeemtu. Nu qajeelchaa sun taane. Qajeelchennaan. Nuti illee jajjaraan. Qajeelchina hojii nuti illee qaxara bulte. Firaaree jennaan. Takka Bakka kutee. Jara keenya hagas akka viidiyoo akka jidduu murreetti inni turellee wal jala jechuudha isinii goona. Boo, tola. Akkanatti moo yoo ta'e. Naga turte. Hoo gaitu isaanii gautaalee abiraa hin beekani. Wayin laala jee. Ati maal gabbuu gisi gabbaan dhaabisa. Laa silaanuu laa kana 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 ammas beekadhu isin Nuu sii fida nuu sii fida taa'u ta'u. Laa gatu afaan gamas jiranii beekta. Waan manatti gaguteera. Jinni nama ya gola. Ablee harka qabata malee akka nama ulaa jiruuti. Laa ablee amma ablee na barbaachisa. Ableen fonnee. Ableen fudhu waa takka fudhu maallaqa bichaa amma ogoruu isaa maallaqummaan kiyyaa si dhabu malee ablee fatiidha maaltu suqee jechiin nagaa. Maatii eeggaa fuudhee kaatana. Na garii namaatii suuqa duwwaadha saniif shakkiidha Karaan bara. fanni badi moo kanneen kaamera kannaa jennee kanneen nu kaamera illee kanneen Kaamera jee. Tolaan badee inni kaamera malee akkas durbata kanneen. Ayyee. Hin badu taa'e kan biraa gadi. Akkana dhiyoo bakka nagaan dhufte taa'e. Duuba yaa'uudhaaf isin yaa'uuf immoo. Harka lama itti garallee ranne. Bakka ni haasan bullee achi ni haasi goonee. Hirrafina hin deemin akka asuma raftanii asuma raftanii namni mana isin eeguu namni as kutuu ni beekaa. Maatiin mana jiraame. Yoo jiraates maal rakkoo qabu amma torbaan kan isaan osoo fidanii tuma isaa ta'anii malee. Isaan gaafa boruu dhufuu danda'u yeroo. Egaa tanaan gocha wanta akka kaara mijeessine Hayya. kophaa godhu bani. Ijoollee jiraame. Wanta akka illee gargaarree waan godhamu oolullee goonee akkasii dhumne. Adillee amma qaxaraa sirba Yaa gaadira nan malaan reefuun kan osoo deemu jawala buuse eegan jawalaan gamta ka biraa gadi fagaadhe jechuudha. Bakka ana fishaan kaadheen see donnumaan buuse. Amma gunda gadi dhaqe yaadanillee karaan deemne garuu qaaxirumaa shirna godhe. Mucaan na jala ce'anii na fudhate awwa rabbi riskii sitti haa fiduuti. Fidi eega fidi jetumaan mucaan nama miskiina rabbi kana akkasitti mucaa tokko illee hin darbine. Daakuu gosa namaa. Kanas gamoo qaxaraan sirba sitti namni baashee muuyite. Maashinii muutee jirti. Rimsi qabee. Achi mana chaanu keessumaa jiraame godhate. Karaa nama islaamni tokko cimaa jira ofiite. Islaamni biraa jiraate seensaa itti dabre. Amma sanis nama taa'u jira ji. Kanaan ijoollee sachitti qabamu jira. Halaas kurbaachaa nu kana seenaa. Laal seena. Amma jina kana seenaa afanni afanni keessa Sama sanuun teen. Afanni keessa taa'u jira. Gadaan kun maal torbee akka ga'ee jira. Gadaan isa gadaa barraanaa dhugaa keeti. Anummaan gadaa asirratti hin beeka. Jazaa rabbummaa naa kafalu. Gadaa kiyya. Jazaa nama rabbummaa kafala. Waa baa kiyya baraati umbar. Ati jechuun bar leencoo bara. Aadira. Waan barbaachisu waan Alaa irra feetu. Waan barbaachisu waan haasa'e. Bidee barbaanee. Isin binnee olti bina waan akka aannanii fi asirraa fa'a. Maal inni jira fideen jiran. Duraan kaartoon aan darbeemi. Waan takka bas amma yoo jabana maali goona jettan waa isanuu buna illee yoo feetan naa isin raani. Bunatti jira. Amma inni illee Anis jibaa xiqishoon irra beekan wareerse. Waa meeqaan na wal qabe barana. akka galabnee lafa dhoonne. Haati amma irra lafa dheeti. Kaatiraa hin fidi. Ayyee. Ammoo dawaa dhimma ruusaa waraqaa sanis taan achi baatee beekte. Tuun ijoollee hiraannee maal faayanii haala taan achi dabarsine. Maallaqa meeqa gaafatan? Maallaqa meeqa jedhan? Saartifikeetii osoo waraqaa baasan sirriitti maallaqa waa xiqishuma malee. Waraqaa dhiisi gammanne. Ani bara amma waan taksii hin qabu. Ani bara amma waa xiqqoo qabaachuu qaba. Bara kana jabaachuun qaba. Dimaashii mataa lafti irra gammachiise. Dimaashiin hin bohaarsaa dhiisa. Dimaashii hin bohaarsa. Tawaadaani. Bakkaan isin qabutti rakkachuun hin barbaachisu. Waa hundi tinnee. Haala sanboota mucaa wanni tokko faatu beekte asii makiinaa koo fuudhaan hojii beekte. Makiinaa? Ayyee. Dura makiinaa haasaan hin barbaade. Barbaanne jira. Mucaa yoonni isa dura. Haa jira kun jiru. Makiinaa ta'u duraan dhibba lamaa san godhaa. Markaza jiru sun. Markaza sana ta'u malee baasaa kanaan shurufkaan mataa kan nagal shaanfaa siifamaa qaban baasaa. Xiyyoon jechuudha. Guyyaa sana ruusaa makiinaa tokko ni barbaanne. Sanumaaf bakka makiinaa sadde isaanii tarii. Sanumaaf baasaa abbaa lama kan qishu Makiinaa qabnu baasaa makiinaa nama. Insha Allah kana nu fada amma tana daasaan dhukkee sami kaasaa oolu jirraati ni binne ol bije. Sibbin Oromoo sibbitti. Oromoo naaf bitan insha Allah. Naaf bitu noo giida. Naaf bitan naaf bitan. Moo bakka isin jirtanitti isa maal dhagaa baqa amma ishii dhisi makiinaa namni naa qaba naa kan naa kan dura amma ishii nama qabaachuu. Makiinaa irratti namatti. Bara makiinaa lama qabdi. Amma tamiira alhamdulillah. Tamiira furii dhiisii irraa. Alhamdulillah amma wanni tokko inni isin dhaamachuu barbaade. Yaa odiyoo sana kitaaba wanta hin binne. Kitaaba kiyyallee mucaa tokkootu arbayna. Kitaaba kaan amma quraana isiidhaa bituu. Quraana bituu akka bitaniif hin barbaadamu. Kitaaba nama kitaaba akka hin baadne. Laa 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 quraana quraana biyyoon bara jala isaadha ammaa. Kitaaba ijoollee tokko. Quraana waa hunda gaafadhe quraana hanga tokko karaa dhaabde osoo guruupiin barachuu ta'e illee nama adii namarra barachuu ture. Haa ta'u quraanaas ni beekti. Sanii jecha amma quraanni jiru mucaa fi tokko narraa fudhatee deemee tana appilikeeshinii barnaamijaan fayyadama beektaa. Quraaniin beekati waan ijoollee addunyaa si qaraasati. Asuma gabbuusi. Haala isaa appilikeeshinii waan gabbuusa duraan quraana kana teessee Waan hundi jiru. Haala isaa appilikeeshinii si gabbuusa. Appilikeeshinii. Laa hin heerumne. Hin heerumne. Hin heerumne. Maqaa isii meeqa ishee bakka alii hin jenne. Amma tanaaf deebiin dhabu akiraa qayyadee naannoo akka adda dhaqan dhumaa beeka. Amma kaawwa ishii turre jaba. Isiin na qaraasisa afaan barachuu baala. Wanni maaliif waa lama waa rabbii waliin loogu. Isin gara isin nama gadaa inni beekaa inni inni beekaa. Halaas nyaatanii ma? Lalla wanta Quraan aadaa kun qabuuti. Halaas ibaad mura jabaa du'aa godhara. Anis tillee masii kanatti akki dullumne ganda kaan dhine gaa. Aboo dubbiin guddatte irratti hin feene. Maan teenye duuba Inni isin? ana inni jira kan biraa yaa'u jaanati aruusa kan siin jagaa. Ayyee. Wajji bula. Wajji bula alhamdulillah. Hora bula. Istaa qaati. Ee deemte. Ummaate ummaate sibte ummaate bira maal gootan? Laa istaa bakka deemtu. Yaa maqaan balleessin qaba. Laa maal kana nufi? Maal maal? Eh? Maal? Maal ee deemti isin? Ee deemti. Egaa isin taa isin deemu gaatanii. Dachii deekkaata. Maaltu maali? Isin raaya mana wal? Isin raaya mana? Egaa ati eessa deemtu maal bakki deemtu kun bakka kamiiti maal maal isaan keessa gabbaase? Haa haati biraa maal haati biraa dhuftee bara magaalaa mataa. Qoonqoo si dhabde waan si dhabde qoonqoo dhabde. Laa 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 akkasitti ta'u akkasitti ta'u. Ummaan hin jinga. Akkasitti ta'u. Adda baadhaa kan miti maqaan. Ummaan Itoophiyaatti mi? Amma obboleettii sanii fi. Obboleettii tijjitanarra guddoo jira akkuma matiyyaati. Akkaara. Saniifuu nin deema guyyaa. Takkaan deemtee. Egaa laa amma rakkinni si of maaltu jira maaltu jira egaa. Egaa ati bidda waan Namni aruusaa fuudhu deemu gadi hin bahu. Guyyaa gabbee sheexaana nama bira ban jenne. Sheexaan hin jiru sheexaan akka Laa jinnii gabbee. Laa yoon gabbee maal tusi chaboo laa jirtaan akka akka gara galcheetiin. Laa egaa hin taane deem deema isinis deema kanaas. Boo deema isin maal isin deema. Maan Laa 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 hin taane kanaas hin taane boo. Kaadiraa kan bulu. Bar jechuun akkan Isin as galee. akkan jemma Bari gadi dubbisi. deeman jee. Gari. Gandi busi ammoo ganama ganamaan dhufu yookaan. Laa boo itti Fayyaa bandis. Laa laa wanti ta'u haafu. Mijoota nama turan. Haafu. Haafu akkamitti deemti namni Seeqanni lolanni deemaa haafu. Ayyee. Hin deemtu kalaas. Asin irratti waan godhati kan mana tasgabbeessu gabbeessu. Haafu. Lakki lakki ani deema seeqanni akkana godhate. Lakki. Ni aartii miti qaba. Maqaan balleessin qabuut. Maqaan balleessu maqaa duraan dhagaan dhuftee taa'u jirtu ta'a. Waa hunda finnee ammaan tan hin deemaa maatu miti. Bultee deemtee wayi. Akkami bultee deemtee Aruusa hin goone gana aruusa baay'inaan sii qabne waa hundi sii goone siin jenne qaadara qabdaraa siin jenne raftu. Irrafu godha akkamitti rafa kophaa rafa. Seeqanni lolanni Haa haa galtu galee haa booddee goonu. Boo'ee isa laa kaas isin isin jala gadi baasu. Isin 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 jala deemtu. Maal maal deemna? Akkamitti isin jala galti isin jala. Nu galan galti warra. Suma qajeelchaa warra. Akkam hin qajeelchu kaan hin qajeelchu haa bultu kaan. Takka basara basara yana. Basara kan lakka yoo dadhabbii qabaatte haaraaf yoo butte. Yoo dadhabbii qabaatte. Maraa godhi maraa. Ati mataa inni riqisha kan jette. Ayyee. Taa'ee Isin gatii isin jiran. Yawwa. Hayyee. Ganamaan dhumne duma hidhallee ganamaan. Waan naan taane wanni kun. Annaan taane wanni kun. Dubbii tana waatu keessa jira dubbiin waatu keessa jira.